Isin da'eera ani isin da'eera kun maaluma godhe maaluma balleesse haadha kiyya. Rabbii jedha rabbuma guddaa kana qiyaamaa buusin jedha rabbii qiyaamaa gad buusu sanii jedha rabbuma qiyaamaa gad buusu sanii jedha. Qocadhee jiraadha. Qocadhee jiraadha wallah raammata raammata jedhee dhufee kunoo biyyaan ba hojiidhaaf kaayyoo hojiidhaaf. Barbaada. Galchina bira si galchina izni rabbiitiin bira si galchina tiiketti si kunnee bira si galchina bi'iznillaahi hin booyin haadha too. Saba kiyya isin saba kooti isin muluun isaa saba kiyya. Rabbii ija takkatti hin ilaalan maraafati jedhan maal isin godhe obboleeyyan akiraa. As taa'ee isin ija walaa kuunoo fuudha abbaan barbaade waan barbaade irraa isin ergu takka Suudi Arabiyaa jiru takka Dubaay jiru. Asuma taa'ee isin dawwala waan barbaadde irraa wallaahi natti Ija kuunoo achi keessa jira. Wallaahi asuma taa'ee isin dawwala. Heloo jedhee wallaahi isinii erga birrii maaliin qabdarre isin dhiiraan an dubartiidhaan bara isin dhaleera anatu isin da'eera bara as keessaa isin baafadhe. Maal si kennu maal barbaada? Mee amma eenyu abu? Abbaa kiyya dawwalaa kunooti. Ana si dawwala taa'e. Bas isi si dawwala isi si dawwala. Bas Firii naa taa'e. dhufuufi. Eh. Gaafadhu mee Abdallah maal taatee maal taatee Kootu mee maal taate mee maal si godhan? Gaafadhu gaafii. Ummiyye. Ummii. Maal Umma. taatetti na? Jalqabi silkii. Ummii Namitti tiyya. araba jala fidde ani immoo namitti kaameraa qabu hin barbaadu. Ummii. Kottu walii haasa'e obboleessa keetiin. Umma. As keessa. Kootu ana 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 obboleessa keeti ana obboleessa keeti maal taate bee maal Bakki si keessa jiru. Kana gaafanaan namni si gaafatu. Wallaahi asuma taa'ee isin dawwala abbaa barbaadde namni ijoollee Maaliif dabaltu? Maaliif dabaltani? Eenyu bira dabaltu? Dawwala ijoolleen isin argitu waan barbaadde irra. Gumaa hin barbaadu hojii si galche. Guma tokko biyyaa hin barbaadu dalaga si galche. Ishii Obboleessa wallaahi ijoollee Bara eega dhuftee guyyaa 15n. Guyyaa 15 qofaa bara eega dhuftaa dhufe. Wallaahi waa takkatti eeybiin takkatti isni kee kana wallaahi. Masitti ilaaluu jiraata lammii. Kunoo ilamee akkanumatti wallaahi waan feeta irra nagaa heebii takkatti hin qabu asuma na fidanii argee. si godhani? Amma takka nan goone hojii illee hin barbaada. Paaspoortii kiyya naa fuudhaa jedhee achi. Eh. Mustafaa biraa paaspoortii naa fuudhaa jedhee achi. Okay. Paaspoortii si kennina. Qoy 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 si malee qoy. Paaspoortii illee sii feena takka jedhi. Si Mustafaa kennina maa hojii paaspoortii. naa galchu. Dalagaa galuu feeta? Okay. Yoo mana duraatti illee na deebisan. Sin deebifnu si galchina mana biraa jijjiirre. Mana biraa barbaachanii si galchanii Manuma waan duraatiin na ati feete sii godhanii ijoollee teellee bira si geessanii hin yaadin Ishi booyin haadha tiyya. Ayyee. Abbo gara mana gara manaa deebitaa jedhi gaafadhu amma mana arabaa keessa jirti. Eh, deemi amma gara manaa deemi ijoollee waan feete sii haa gootu waan feete waan nyaattullee waan feete hunda sii haa gootu. Mana duraallee si geessu. Okay si geessina mana arabaa kan Kai kai duraallee. lubbu kai kai maami maami kai ka. Gallu jette didde nafaan hangalta gara mana kooti. Mana duraa mana duraa. Ish mana arabaa duraa sanii deebi'u feeta? Eh. Si geessina bor rakkoon hin jiru. Hin feeta warra san laali warri iyyuu hin feeti isiin warratu isii hin feene malee Ay sii maraatu. bilbilan sii bilbila warra keetitti illee amma sii bilbilchiisiisa hin booyin waan ati feete hunda sii goona. Waan na fidaniif garuu hin beeku ani. Sodaa gadhu dalaggaa gaarii. Kana keessa birrii takkatti amma saantimii naa kennu. Urgoon biyyaa dhufee bultii 15 dalaggaadhaaf deeme ani. Kaayyoo hojiidhaatiif. Bada jedhana daa'imman qaba daa'imman xiyyeettiidha. Qocattee bulti doobbii nyaatti bada ummata. Ani warii shanii gurguradhee wallaahi dhiiga jissee dhufe. Batakkatti hin kafalanne wallaahi billaahi. Shilingiin naan kennine madaaminti. Maal hojiin akkanaa Asuma taa'ee isinii dabalatu. Maallaqa madaamii irraa nuuf sii fuudha rakkoon qabu yoo madaamii sii kennuu diddees anaa kiyya sii kennaa rakkoon qabuus. Ichi kana dhiirraa Wallaahi billaahi uma takkatti tana ninye wallaahi wallaahi billeen daladhe wallaahi haraama wallaahi haraama ani musliima ana muslima wallaahi osoo hojjedhu osoo xaaru daa'imman tiyya hiyyeettiidha daa'imman tiyya kiisii fa qocatti wallaahi. Waan hin taane gurguradhee dhufe an dalaggaadhaaf wallaahi. Shilingii takkatti hin arganne. Akkamiin waan akkanaa argama obboleeyyan kiyya. Isinis saba kiyya waliin guddannee miti. Oromoo tokkochaa miti. Bakka marattuu rabbi ija takkatti nu laalaa himata Oromoo. Wallaahi. Nu abdii horuudhaatii fi bar hojiidhaaf kaayyoo hojiidhaatiif baane wallaahi garaan kiyya beela. Garaa kiyya hurgutadhee osoo huju osoo huju sa'aatii 25 daa'ima baadhadhee hojjedha bar. Obboleeyyan kiyya wallaahi abbaa barbaadanii isinii dawwala wallaahi lakkuun achi keessa jira wallaahi bilbil abbaa fedhe isinii eega. Ijoollee shantu biyya alaa jira wallaahi. Ammaan tana isinii dawwala kun achi keessaa fudhaa wallaahi. Uummata kiyya wallaa urga dhufee shilingii cabduun arganne. Kana keessa achi biyya ijoolleen kiyya kiisii qocatee jiraadha doobbii qocadhee jiraadha. Kunoo deemee yookiin ammoo ka darba akka rafa guuree nyaadha wallaahi billaahi. Akkamitti wanta akkanaa narra gaafata obboleeyyan akiraa. Akkamitti wanta akkanaa narra ga'a wallaahi asuma taa'ee biyya walabbaa barbaade. Mafi obboleeyyan tiyya obboleeyyan akiraa wallaahi doobbii qocadhee homaa homtee guuradhee nyaadha. Guyyaa dhufe kanarraa homa takkatti tana wallaahi akkanumatti haa jal'isee mee garaa kiyya na laala garaa kiyya beela. Ummata kiisii qocadhee jiraadha karaa irra jiraadhee kadhadhee lafinuu akkana saantibii akkasi biyya ambaa dhufe kun maal ta'e maal balleesse ani badii maal qaba obboleeyyan tiyya. Ani maal barbaadaree ani bakka asuma na fidanii arge waan na fidanii hin beeku. Asuma ani moo eessa deema ani cadhiseetu maani na fidani baabaadhatu fuudhee na Amma fide. biyya galuu barbaadda moo maal Wa barbaadda? hojii barbaada hin Hojii boru hojjedha. sii galcha bakka tuulaan ta'e. Boruun deemta bakka. Boruu sii fida. Ishii boru hojii Boruun fida. deemta. Amma dhiqattaa? Amma dhiqattaa fuula? La la la. Amma mee bantee ofirratti qabdi. Boruun deemta. Wallaahi isinii dawwalaa kun waan barbaada. Bilbila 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 barbaadde? Isinii haala. Gorsa tan itti kenname bilbila keessa. Dubartiidha waan ta'eef, isin dhale waan ta'eef, isin saba kiyya waan ta'eef, ilmoo na keessaa baatan waan taataniif akkamitti rijjaala akkana harkaan nama qabu wallaahi. Ani laazim rijjaala fi shuuf ana fi dakkalda. Ani ilmoo teessanii isin dhaleeni ani haadha teessanii mi dhuma. Ilmoo afur dhalee bahe bara. Hiyyummaadhaaf kiisii qocadhee Doobbii godhadhee shaamaa godhadhee raammata naa godhaa jedhee jira. Deebi'ee ammoo biyya ambaa waan hin taane kadhadhee yoo deemu. Obboleeyyan kiyya wallaahi ilmoo hadhalee bahe osoo argitanii akka garri jirtu kiisii godhattee jiraatti. ልጆቿን እያሰበች እኮ ነች። Wallaahi kiisii godhattee. Wallaahi billaahi harma kana. Allah laala kun akkana osoo hoosisu dhufa obboleeyyatti. Hiyyummaadhaan hiyyummaadhaan dabarfadhe kiisii kana hoo akkana achi jissan guuree nyaadhan akkana guuree nyaadha wallaahi. Guuree nyaadha. Guuree nyaadha nan tuqina. Rijaalli harka nama tuqu. Waan feetellee yoo taatan na ergadha bakkee barbaade wallaahi. Obboleeyyatti rabbii keessanii jedha. Obboleeyyan. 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 Hin galta callisii bakka amma. Boru sii galcha nu deemu. Hojii yoo Yoo barbaadde barbaadde birriillee sii kenna ishee. Wa. Hojii hojii naa soqaa hojii madaanii. Boru galchiisu. Biyyan galu. Maal obboleeyyatti maala qabdarree isii harka maala qabda. Ati taa'e nama diddaati. Taa'e nama ammaaf seentee bar. Maaliif shirti beetii seente? Ani moo Eh. rijaala dheessuuf kaa Isaan rijaala. dheesse isaan jiran ka hin jiranii bar amma dhufan. An ammayyuu sa'aatii ammaa akkami qullaa goota. Dhiiraa Haa okay fadhu ishee maal rakkoon qabu. Musliimaa mi'a ummata. Isin dhalee hin bada ilmaan tiyya. Garaa kiyya kana akka garaa beelaatti ilallaa laabe. Wallaahi. Ilallaa laabe. Wallaahi. Kalaas abii haadha ligaa haram haram haram. Ee haraam. Ay waa haram. Ilmoon tiyya kiisii godhattee rahmatullaahi rahmatullaahi bal. An deebi'ee ammoo dammoo an si wallaahi. Kalaas abiibti siifin kan na jee'usu kalaas kalaas siifin kan na jee'usu. Boru si galcha ishee. Obboleettii maal isin godhe saba koo nama akka isin anillee kaayyoo osoo isin waliin illee taa'ee waan barbaadde isin waliin godhuu danda'a. Taa'ee nafsee kiyyaa duraa taa'ee waan barbaade isin waliin godhuu danda'a. حبيبتي حرام هذا رجال حرام حرام. Kiisii kadhatti. Raamota naa godhaa jettee kiisii kadhatti. Kiisii isa godhataa jirti. Daa'imman tiyya karaa irra teettee raamata raamata. Biyya ambaa deemee dalagaa argee. Asuma kana fidan argee osoo dalagaa. Bakka barba dalagaa bakka biroo deemtaa lubbu. Dalagaa amma bakka sanii dhufte arraba bormoo bakka biroo deemtaa hin yaadin ishee. Ijoolleen teessee riskii guddatti. Homaan taatu fayyaa siyaa kennu malee fayyaa qabaatte daa'imman keetiin jiraatta waan ta'eef callee. Obboleeyyan tiyya maal badiin kiyya maaluma badii? Badii homaatu hin qabdu lubbuun kee dalagaa. Maal rijaal akkana harkaan nama qabdi akkana nama Dalagaa qabdi. dakkamaa si qabu bakka callee. Sin qabu sin qabu bakka dalagaa. Sin qabu ijoolleen fayyaa qabaatti yookiin fayyaa keetii qabaatti dalagatta. Yaali lafatti guddifadhu. Sin waliin bakka fedhe ta'a. Sin waliin akka fedhetti. Akka barbaade nafsee kiyyaan jiraadhee. Hin jiraata bakka Sin waliin ta'a. Waliin teessa dalagallee hin deemtu bakka yaadina jechi. Roggite jechuudha Habiibaan. Kenna maraachi haa caalu jennaan haa baasuu jedhee. Wallaahi bakki subbatti cadhisuuf dhaltiidha mara saree dhaltee diddee jedhe. Kenna ka ijoollee Dubaayii kun baay'ee baay'ee girrimmina jettan girrimmina jettan isinin jedha. Tokkoffaa, mana Amaaraa mana Habiibaa yoo dhaxxaniitiin jettanii guyyaa irraa Oromoo teenna tan karaa irra maraatte, tan mallaqa irraa nyaatani, tan karaa irra sammuun isii gad lakkifte, ta mana Arabaatitti kufte guyyaa irraa kumaatamaan gargaaraa oolti. Dheengadda mucayyoo wayii hiriyyitti Habiibaa biratti suuqii keessatti gubbaa lafa dhoofte jennaan gaggabdoo qabdi. Mucattiin itti iyyitee Habiiba dawwalte, Habiibaan live itti ergatte, kaameraa itti hin qabinii jettee irraa dhoggite jechuudha Habiibaan. Kenna maraachitanii sammuu irraa gadiittanii mana ijaazaa keessatti ji'a 4 ji'a 5 horattanii kaatanii erga gaafa inni sammuu gad lakkisee uffata baafatee jedhe sitirii gad lakkise qullaa fiddanii poostattan. Haadha qabdanii, obboleettiin qabdanii, cubbuun sodaattanii hagana hunda.